Sagalee qeerroo bilisummaa Oromooti. Sagaleen qeerroo bilisummaa Oromoo torbaanitti guyyaa sadii facaasaa yookaan kibxata kamisaa fi jimaata akka lakkoofsa sa'a Oromootti galgala keessaa sa'aa 7 walakkaa hanga 8tti meetir baandii 16 yookaan kiiloo heerzii 17,840 irratti qilleensa irraan isiniif darbuudha. Kun sagalee qeerroo bilisummaa Oromooti. Jimaata Guraan Dhala Sagal bara 2018 ashamaa akkam jirtu kabajamoof jaallatamoo dhaggeeffattoota sagalee qeerroo bilisummaa Oromoo. Kun qophii sagalee qeerroo bilisummaa Oromoo kallattiin Oromiyaarraa isiniif darbaa jirudha. Sagantaan keenya akkuma beekamu oduu isin dhageessisuun eegalla. Itti aansuun gaafiif deebii haala yeroo irratti barsiisaa odaa waliin taasifne kutaa 3ffaa isin biraan geenya. Walleen warraaqsaas qaama sagantaa keenyaati. Isin keessummeessaa kan isin waliin turuu aan abdii bilisummaati. Haga xumura sagantaa keenyaatti waliin turaa jechaa amma kallattiin gara oduuttan isin dabarsa. Dhaggeeffattoota sagalee qeerroo bilisummaa Oromoo oduu guyyaa har'aa qabaddee dhiyaadheera. Oduu waliin aan qalbeessaa dhangiyaati haga xumuraatti nu faana tura. Labsii yeroo mudda maadhumaatii irreechaa booda labsame keessa Shawaa Bahaa Aanaa Liiban Cuqaalaa irraa qabamanii dhiyeenyuma kana namoota 7 waliinidhaan waggaa 18 kan itti murtaa'e maanguddoon ganna 73 obbo Siidaa Taliilaa mana hidhaa wayyaanee keessatti dararamaa jiraachuu qeerroon gabaase. Mootummaan naannoo Oromiyaa haalduree tokko malee namoota harka koo jiran nan hiika jechaa gama kaaniin immoo maanguddoota illee osoo hin hambisin mana hidhaatti kunaanaa kan jiru ta'uu kan ibsan utuu maanguddoonni akkanaa mana hidhaa keessatti dararamaa jiranii waadaa kijibaa uummataa kan galan obbo Lammaa Magarsaa waan dubbatan mara hojiitti kan hin hiikneef hanga ammaatti burjaajii uummataa qofaaf kan miidiyaan uummata gowwomsuuf jaalan ta'uu ifatti hojiin isaanii saaxile. Warraaqsi fincila xumura gabrummaa biyyoolessaa Oromiyaa keessatti deemaa jiru bifa haaraayyaan jalqabee baha Oromiyaa ona qarsaa keessatti jabaatee itti fufaa jiraachuu maddeen gabaasan. Qeerroo fi hawaasni magaalaa sirna abbaa irrummaa wayyaaneetii fi ergamtoota isii balaaleffachuun finciluun daballoota wayyaanee bulchaa onichaa Ahmad Hasan jedhamuu fi itti gaafatamaa waajjira Maamaadaa waajjira keessaa ari'uun karaa magaalaa Harar baqachiisanii jiraachuu beekame. Barattoota qeerroo fi hawaasni magaalaa qarsaa fi araddaaleen ollaa jiran irraa walitti bahan hanga gaaffiin keenya gaaffiin hundee deebii argattutti duubatti kan hin deebine ta'uu maddeen qeerroo gabaase. Kun akkanaan osoo jiru Oromootni shira wayyaaneef lola abdii illeen bakka jireenyaa isaanii irraa buqqa'anii ona qarsaa keessa qubatanii jiran qabaa hamaa fi hanqina tajaajilaa qabaachuu daran beelaaf dhukkubaaf saaxilamanii jiraachuun isaan dallansiisee qeerroo fi hawaasa magaalaa qarsaa wajjin hiriiruun tarkaanfii bulchaa ona qarsaa irratti fudhataniin miidhaa hamaa qaamarraan gahan jechuun maddeen dabalataan gabaasanii jiru. Mootummaan naannoo Somaalee Oromoota haraagessaa jiran guyyaa 45 gidduutti akka biyyattii gadhiisan labse. Oromoota sababa adda addaatiin biyya isaa haraagessaa keessa jiraachaa turan Oromoota dirree xiyyaaraa keessa hojjetan ari'uun kan hojiif bifa adda addaa hojjetan irra deemuun galmeessan. Sababni isaas ilmaan Oromoo achi jiraatan guyyoota 45 gidduutti akka biyyatti lakkisan waan labseef ta'uu qeerroon naannichaa gabaase. Lixa Oromiyaa Wallagga Aanaa Waama Hagaloo Magaalaa Qassoo jedhamtu keessatti qeerroof uummanni ergamtu wayyaanee OPDO salphise. Lixa Oromiyaa Wallagga Aanaa Waama Hagaloo keessatti sanbata duraa darbe kaabinoonni aanaa maqaa gadaa deebifna jedhuun odaa qumbii haaressina maqaa jedhuun siyaasa isaanii utuu bulgaafatanii uummata walga'ii ka'anii uummata gowwomsuuf utuu yaalanii uummanni itti dammaqee qeerroo bilisummaa waliin of keessaa ari'e. Kaabinoonni ergama wayyaanee fudhatanii aanichatti ramadaman tokko barsiisaa Raggaasaa daayireekteera mana barumsaa sadarkaa 2ffaa Moxee ta'ee kan tureef barattoota ati abaawoodha jechuun yakkaa kan ture. 2 Tasfaayee Tamasgeen manaajira gandaa gossanii baabboo kan tureef amma barnoota malee kallattiin kan waajjira aadaaf turizimii irratti ramadamee jiru kan basaasummaan ol guddate. 3 Guutamaa Cawwaaqaa qote bulaa wayyaaneef OPDO waggoota dheeraaf itti fayyadamaa kan jirtuuf barattoota adamsee hiisisaa kan ture. 4 Alamuu Fiqaaduu nama calliftee barattoota qassoo baadiyyaaf magaalaa sarara hamattee maallaqa arcaatuun jiraataa jirtu. 5 Obbo Baayisaa Waliiqsaa
Jirata badiyya anatti kan bakka mote jedhamtu jiraatu kaabinoonni anattis oppidio bakkicha abbaa gadaa anaati jechuun meeshaa taasifatanii kan itti gargaaraman. Addatti barsiisaa Raggaasaan leenjii jabaa fudhachuuf Tigraayin maqalee dhaqee dhufuu isaaf maqalee adeemurratti waajjirri oppidio kan wal lolaa ture ta'uullee dubbatu. Akka odeessi keessa beeku ibsutti maqaa gadaa fakkeessuun jaarsoliin meeshaa oppidio ta'an oomishuurrattis dirqamni barsiisichatti laatamuusaa dubbatu. Guyyaa dheengaddaas uummanni leeqaa bakka walga'ee gadaa deeffachuuf marii godhaturratti argamuun uummata sobuu yaalaniiru. Haaluma kanaan waamaa irratti maqaa waajjira aadaaf turizimii ija dura qabachuun kan bobbaate Tasfaayee Tamasgeen uummanni sobduu ta'uu ishee irratti baruun bakka walga'iitti ari'eera jechuun maddeen gabaasan. Anattii keessatti tajaajila hawaasaa waggoota 26 uummanni maallaqa buufatee guuttataa tureera. Karaa aanaa nunnu qumbaa keessa darbu kan injiiner Tasfaa'uun Camadaa uummataaf baaseen ala mootummaan mana barumsaa, daandii, bishaan dhugaatii guutee fi kan hin beekne ta'uu qeerroon bakkichaa gabaase. Sababa guddaan ammoo uummanni onichaa xaaliyaanii loluu irraa qabee mormii diddaa garbummaa irratti uummanni leeqaa adda durummaadhaan hirmaataa turuu isaatii fi tajaajila hawaasaa dhorkatamaa turuu isaa qeerroon bakkichaa ibsa. Ammas uummanni onichaa ganda goossanii baabboof ganda goossanii kiiloo jedhamtu keessa ofii isaatii hidda mukaa ciree lafa soqatee karaa baafataa jiraachuu sagalee qeerroo bilisummaa Oromoof ibsan. Egaan dhaggeeffattoota keenya oduun guyyaa har'aaf qabannee dhiyaanne kana fakkaata qophiilee keenyaaf waliin turtii gaarii. Kan dhaggeeffataa jirtan qophii sagalee qeerroo bilisummaa Oromoo meetir baandii 16 yookiin kilohertzii 17840 irratti isiniif darbaa jirudha. Oduu kan isin dhageessisee jaal qalbeessaa dhangala'aa ture horii buli jenna. Kanatti aansuun wallee warraaqsaa tokkoon booda gara qophii keenyatti nuttan sin dabarsaa ammas nu waliin tura. Dhaggeeffattoota keenya sagantaa gaafiif deebii keenya kutaa lammaffaa qophii keenya darbe irratti isin biraan ga'uun keenya ni yaadatama. Amma kutaa sadaffaa qabannee dhiyaanne irraa ni hordofa. Jedha woon.
dhimma foollee kanaan wal qabatee wanti mul'atu foollee jechuun akka sirna gadaa keessatti beeknutti waraana abbaa gadaa akka ta'e waraana abbaan gadaa kan ijaaru ta'uu isaatis nu kaasteettaa. Kunis waanuma duraanis tureedha. Garuu biyya kana keessatti uummata Oromoo biratti sirni gadaa jaallatamummaa guddaa akka qabuuf abbaan gadaa jaallatamummaa guddaa akka qabu waan hubataniif maqaa abbaa gadaatiin illee obbidoomti kun yeroo garaagaraatti yeroo isaanii sochii taasisan sochii qeerroo bilisummaa Oromoo kana laaffisuudhaaf ijaaramsa qeerroo kana diiguudhaaf yeroo isaan harka keessan naqatantti argama. Waan guddaadha waan isaan hojjetaa jiran as keessatti. Foollee yoo ta'e kan inni dhaabbatu nageenya biyya isaa eegsisuuf nageenya daangaa biyya isaa eegsisuuf waraana abbaa gadaa ta'eetu jiru. Yeroo isaan itti akka hojii basaasummaatti itti fayyadaman yeroo isaan itti lafa namni kamiyyuu sochii mootummaa irratti akka hin taasisne gaaffii marga biyyummaa akka hin gaafanne kana gochuudhaaf yeroo isaan itti foollee keessa naqatan ni argina. Garuu biyya kana keessatti sirni gadaa nuti jennu sirni gadaa mataansaa iyyuu gabrummaa jala jira. Sirni gadaa iyyuu hojiirra hin jiru. Abbaan gadaa aangoo abbaan gadaa akka duriitti harkaa qabu sana of harkaan qabu. Siyaasa biyya kanaa kan harkaa qabu mootummaa wayyaaneeti. Aangoo dinagdee kan harkaa qabu mootummaa abbaa irree wayyaaneeti. Kana hundumaa utuu beekanii utuu abbaan gadaa illee aangoo siyaasaa hin argatiin utuu abbaan gadaa aangoo biyya kanaa hin argatiin utuu sirni gadaa gabrummaa jala jiru maqaa sirna gadaatiin yookiin maqaa abbaa gadaatiin yeroo isaan itti uummata keessa deemanii jaallatamummaa argachuudhaaf sochii uummataa ukkaamsuudhaaf yeroo isaan itti carraa kan argina. Kuni kaayyoon isaanii inni ijoon uummata kana akkuma durii sanatti deebisanii gabroomsanii bituu akkuma uummanni Oromoo mataa waliin qabne taasisuun alatti bu'aan tokkollee wanti karaa gama kanaa dhufullee tokkollee hin jiru. Erga kana jennee mee gara haaromsa OPD'tti deebina. Salphaamatti haaromsa OPD'n ittiin gurra uummataa qabdee jirtu kana muuxannoo haaromsa OPD'o duraan qabdurraa kaastee akkamitti ilaaltamee haaromsa kanaan bu'aan dhufu jira. Duraanis haaromaama turanii yeroo garaagaraatti baroota hedduudhaaf erga hundeeffamanii kaasanii waggaa waggaatti yerootti waggaa lama lamatti maqaa haaromsaa kanaatiin tooftaa garaagaraatiin dhufanii yeroo isaan itti uummata burjaajisaa turan argaama turre. Mee kanaa wajjin wal qabsiistee haaromsa ammaaf haaromsa durii sana gidduu garaagarummaan jira. Kanaan immoo bu'aan dhufu jira jettee yaadda. Waan haaromsa OPD'oo kun irra caalaa waan uummataafis ifadha. Waan uummanni bal'aan arguudha. Kun irra caalaa eenyuuf waan galu natti fakkaata. Haaromsa OPD'oo jechuun waan biraati miti. Ittumaan uummata sobanii kijibumaan har'a guyyaa tokko yoo dhiyaatan torban takka dhiyaatanii achi booda baatii tokko achi waggaa takka dhiyaata karooratti baafata akka deemanii yeroodhaaf cinqama keessaa bahuuf muddama keessaa bahuufi maqaa garaagaraa jijjiiranii hanga namni haaromsa isaanii eegutti waan biraa haaromsatanii akka dhufaniif gabrummaa kana haaromsuuf gabrummaatti umurii dheeressuuf qofa waan isaan bakka mijeeffatanidha. Kun waan nama falmisiisu miti. Akkas yoo jennu OPD'n kaleessas akkuma jennee wayyaaneedhaan hojjetamtee wayyaaneetu ijaarrate boji'amtoota dargii walitti qabuudhaan kan isaan itti fayyadamanidha. Erga siyaasis ergama wayyaanee qofa malee qofii isaanii sagantaa karoora baafatanii wanti isaan guyyaa takka dalaga waan hin jirreef guutummaatti OPD'oo jechuun wayyaaneedhaan waan adda bahu hin jiru qaama wayyaanee keessaa qaama dalagaa yookiin immoo harkaa fi miila. Harkaa miilli sochii hunda kan dalaguu harkaa miila sammuun karoora baasa. Wayyaaneen sammuu isaaniiti. OPD'n harkaa miila waan biraan qabanii haaromsa gaafa jedhan nama warra guduruu keessatti nama ficcisiisaa ture qeerroo fi dargaggoota uummata Oromoo kana ajjeesee ajjeesisaa hidhaatti guursisaa reebsisaa nama ture fuudhanii shawaalixaa yoo geessan namni achitti isan beeku haaromsa wayyaanee hanganuma. Nama hargee ba'aa keessatti nama qalaa ture nama mana hidhaatti nama guuraa ture nama qabeenya uummataa saamee ittiin makiinaaf gamoo ijaarrataa ture gujii yoo geessanii. Namni achi deemee afaan yoo jijjiirrate qabsaa amaaraan nuuf yookaan immoo nama jijjiiramaa qabu yookiin immoo nama xiqqoo fooyyaa nuuf dede akka uummanni yeroof hanga gochaan argutti akka isaan irratti hin qabsoofne godha waan ta'eef akkuma nama sumsuma bakka gargar jijjiiruuti sumsuma sadeen ittiin ittoo bilcheessan kana wal jijjiiraa oolanis ittoon sanuma. Sababa kanaaf hanganuma haaromsa OPD'oo yookiin haaromsa wayyaanee jechuun waan biraatiin qabu. Ammas haaromsa kana eeguun faayidaa takka hin qabu. Sirni wayyaanee gubbaa jiru irratti itti gaafatama OPD'os ta'e muummicha ministeeraas ta'e pirezidaantii naannoo Oromiyaas ta'e bakka laagar baa faayidaadhaa baasanii hojjetan yookaan waan nuuf hojjetan hin qabaatan. Walumaa gala gaaffiin Oromoo sirna faashistii sirna abbaa irree wayyaanee aangoo irraa kuffiisanii
abbaa biyyummaa isaanii mirkaneeffatanii ofiin obbulchuu yoo ta'in alatti wanti faayidaa tokkollee qabu hin jiru. Sababa kanaaf haaromsa jedhan kan qaama alaa bakka feetee yoo fidanii aangoorra godhanuu wanti jijjiiramu hin jiru. Namni achirra taa'ee ergama wayyaanee qofaa galmaan ga'a. Ergama wayyaanee galmaan ga'uu baannaan dhiitamee keessaa ba'a. Dalagaan isaanii hanganamu. Sababa kanaaf haaromsa jijjiirama waan jedhamu wanta akkallee wanti faayidaa tokko qabu hin jiru. Kaleessa lafa Oromoo saamanii qabeenya Oromoo saamanii ofii sooromanii ofii ijaaranii uummata Oromoo hiyyummaatti beelaa fi hongeettan bisaarraan ga'anii hayyuuf gootota keenya hedduu mana hidhaatti guuranii tumanii daamshiisanii toorshiin godhanii kaan ajjiisanii kaan fannisaa turanii dhugugasanii irratti raawwataa turan irratti wanti takkallee naaf hin jiru. Hangarraa kanatti sirna wayyaanee kanaan ajjeechaan lubbuu Oromoo irratti guyyaa guyyaan gaggeeffamaa waan jiruuf kanaan waan shawwadamu yookiin kanaan gahumsamu nurra hin jiraatu. Gaba biraatiin waan abbootii gadaatti yoo deebine abbaa gadaachuun otonoomiyes kan ta'e yookiin immoo aangoo waaqa gaditti aangoo guutuu qabaatee ofii murtee mataa isaa hin dabarsu taanaan abbaan gadaa tokko Oromoof faayidaa qabaachuu hin danda'u. Akkas yoo jennu Oromoo yeroo sirna gadaatiin bule ganaa mootummoota gamtooman yookaan immoo sirna federaalizimii sirna maarree irraatii waan gadi fudhatanii caasaa qaama biraa caasaa nama biraa irraa fudhatan tokkollee hin qabu. Abbaan gadaachuun kan inni ittiin hoogganamu sodaa waaqaatiin duudhaa fi safuu uummata Oromoo kan waaqni kenneefiin qofa. Sirna wayyaanee jalatti gadaan bittilamees hanga tokko duudhaa fi safuu eeguu danda'an alatti sun yoo bilchina qabaatee nama duudhaaf safa Oromootti guddate yoo taate namni sun abbaa gadaa ta'ee gosa Oromoo tokkoof yookiin immoo naannoo Oromoo tokkoof muudameen alatti sirna kanaan hoogganamaa gadaa jechuun xiqqoon ulfaataa guutuun ta'u qaamni kamuu ajaja baasuuf hin qabu abbaa gadaatiif waaqarraa kan hafe qaamni kamuu ajajuu hin qabu qaamni kamuu seera tumeetti kennuu hin qabu qaamni kamuu kana dhiisi kana godhiin kana godhachuudhaaf hin danda'u ture. Amma garuu keessattuu bakkeewwan muraasa bakkatti duudhaan Oromoo hedduu eegamee har'a ga'e kanatti xiqqoo fooyyaa qabaatu malee bakka hedduutti abbootii gadaa sadarkaa gosoota xixiqqaa gandaa fi aanaa irratti ergama mataa isaaniif oppidiyoon nama duraan isaan fayyadu yookaan immoo nama akka meeshaatti isaan tajaajiluu danda'u qofa abbootii gadaa jedha. Isaaniin immoo fuudhanii guyyaa warraaqsii fi fincilli uummata Oromoo qabsoon Oromoon abbaa biyyummaa isaaf godhu gaafa haatu abbaa gadaa keessaniin diina jechuudhaan fuuldura dhaabanii waan akkasii godhanitti dhaga'ama yookiin ni argama. Wantoonni akkasii kun duraanis turaniiru fakkeenyaa fi gara Gujii Booranaa keessa abbootii gadaa xixiqqaa yookiin immoo sadarkaa anaarra jiran yeroo isaan bakka uummanni Oromoo gabrummaa kan ofirraa kaasuuf qabsoo abbaa biyyummaa godhee hiriira bahu fuuldura dhaqatanii abbaa gadaadhaan. Akka jaarsummaatti akka araaraatti akka uummanni kun dhiisee manatti galu gochuudhaaf yeroo isaa yaalii godhaa turan qabatamaatti waan argamaa turedha. Ammas waan itti jiru waan ta'eef abbootiin gadaa isa kanarratti xiyyeeffatanii hojjechuutu irra jiraata. Keessattuu abbootiin gadaa dhugumaa waan Oromoo wajjin jedhanii akka sadarkaa gumee abbootii gadaa Oromootti jiran kun irratti xiyyeeffatanii hojjechuutu irra jiraata. Gama kaaniin uummanni Oromoo beekee safuu duudhaa Oromoo beekee nama abbaa gadaa naa ta'a jedhu kan filate kana. Bakka kanatti arguun qabu. Abbaa gadaa jechuun gama kaaniin mirga Oromoo kan eegu gaachan uummata Oromooti hoogganaa Oromooti malee hoogganaa diinaati miti yookiin immoo ergamaa diinaati miti. Sababa kanaaf kun sirna keenyas aadaa fi duudhaa keenyas waan balleessuuf kan uummannis xiyyeeffannoo itti kenne abbootiin gadaa sadarkaa gumii abbootii gadaa jiranillee waan kanarratti xiyyeeffatanii hojjechuu irra jiraatan jedha gama keenya. Abbaan gadaa tokko amma yeroo ammaa kan inni muudamu calliseema mootummaa. Ergamtuma mootummaa TPLF kan taate OPDO kanatu akka aadaaf turizimiitti akka maal jedhanii muudaa jiru. Kun immoo akka uummata kanaaf ta'utti tun ta'in akka isaaniif ta'utti kan isaan muuddataa jirani. Amma bakka garaagaraatti aanaa garaagaraatti yeroo arginu abbaa gadaa jedhanii nama isaan uummatatti gad baasanii ittiin uummata sossoban ittiin dargaggoota to'achuuf yaalan ittiin sochii qeerroo bilisummaa Oromoo kana to'achuuf yaalan namoota bara Dargii keessa yookiin bara Hayila Sillaasee keessa harka mootummaa Dargii ta'ee yookiin harka mootummaa Hayila Sillaasee ta'ee uummata kana fixaa ture namoota uummata kana hidhee garafaa ture namoota qabeenya isaaniirraa saamaa ture namoota mootummaa kana wajjirraan ta'ee uummata kana rakkisaa ture har'a nama guddaa tokko fuudhaniima kun abbaa gadaa keessanii jedhanii yeroo isaan uummatatti baasan agarra. Kun immoo haala muudama abbaa gadaa
sirna gadaa keessa jiru sana illee garaa garaa faallaadha jechuudha. Abbaa gadaa kan muudu qaalluudha. Har'a garuu abbaa gadaa kan muudu oppidoo ta'eeti jira. Kuni sirrachuu turre jiraata. Kuni mataan isaallee qabsa barbaachisa kana sirreessuuf illee jechuudha. Dargaggoonni keenya kanaan sossobamuu hin qabani. Kanaan abbaa gadaadha jedhanii kanaan sossobamanii qabsoo isaanii duubatti deebisuu hin qabani. Qabsoo uummata Oromoo duubatti kan deebisu yookiin kan dhaabsisu bilisummaa uummata Gabroomii kanaa fi walabummaa biyya Oromiyaa kanaa qofa ta'uusaa beekee hunduu sochii itti jirutti jabaachuu turre jiraata. Inni biraan dubbiin OPDO haaromsa isaanii kan akkumatu jettee haaromsi dhufu homtuu akka hin jirredhaatis kan nuu kaaste. Haaromsi bara baraan inuma haareffama hoomaa hagaa irraatti wanti dhufe tokkollee hin jiru. Uummanni Oromoo sochii qabsoo bilisummaa Oromoof ganamas akkuma qabsootti seene ammas qabsoomatti jira. Isaan garuu yerootti haaromsa akkumatu jettee nama bakka wal jijjiiruudhaan nama bakka tokkotti dhiiga uummataa dhangalaasee bakka tokkotti geessanii afaan jijjiirsisanii haasofsiisuudhaan kan isaan haaromsanis kanuma bu'aan gama kanaan dhufus hin jiru. Kanaaf uummanni keenya gama kanaanis sossobamuu hin qabu jenna. OPDO'n humna guddaa TPLF qabdudha. Wayyaaneetu jaarrate jenneerra. Ani isheen jaarrattes immoo ofiishee fi har'a garuu OPDO'n afaan qabsoo bilisummaa Oromoo haasa'aa yommuu jirtu agarra. Kanaanis afaan faajjii uumuudhaan uummata kana gara garaagaraatti harkistee gara dhabsiisaa jirti. OPDO'n qabsoo Oromoo keessatti qooda fudhachuu fi qabsoo Oromoo milkeessuu akka hin dandeenye namni hunduu beekuu turre jiraata. Mee gaaffii keenyas gara dhumaatti geessina. Kaayyoo fi akeeka qabsoo bilisummaa Oromoo fi kaayyoo fi akeeka OPDO wal bira qabiiti akka dhaggeeffattoota keenyaaf galutti gabaabsiitti nuuf himi. Kaayyoon qabsoo bilisummaa Oromoo gabaabumatti mirga abbaa biyyummaa uummata Oromoo kabajuudha yookiin kabachiisuudha. Akka yoo jennu akka irraa daangaan Oromiyaa jaarrota hedduu booda dhiphataa yookaan immoo xiqqaataa dhufe kan otoo hin taane gaanfii Afrikaa kan uummata Oromooti. Itoophiyaan irra Itoophiyaa jedhamtu kun duraan maqaa kuushii yaamama akka turte kan uummata kuushii. Akka yoo jennu Gibxii, Sudaan, Oromiyaa, Itoophiyaa, Eertiraa, Jibuutii, gaanfii Afrikaa guutummaatti biyya kuushii jedhamu yaamama akka turte seenaawwan hedduun qabatamaatti ragaanii ba'anii har'a kun dhiphataa dhufe har'a Oromoon daangaa Oromiyaa kana keessatti akkasitti dhiphatee jiraata. Sanarra darbee lafuma Oromiyaa amma keessa jiraatu kanarrattuu hiree mataa isaa murteeffachuu dadhabuudhaan qabeenya isaa kana itti fayyadamuu dhabuudhaan lafa manni isaa irratti ijaarame irraa mana isaa buqqisanii mana maleessa godhanii akka inni ala keessa jiraatu maatii facaasee akka jiraatu gochuudhaan qabeenyuma isaa kan akka inni baaseen gurguran yoo fedhan gatii maleerraa fudhataa yoo fedhan immoo gatii hanga barbaadan itti kennaa ofii immoo hanga biyya alaatti qabeenya isaa kana deemanii gurguratanitti dhimma ba'aa. Arragaa'anii erga gabrummaan uummata Oromoo miidhikiin Oromiyaa keessatti dhufe daraaree kaasee jechuudha. Sababa kanaaf Oromoon qabsoon isaa qabsoo abbaa biyyummaati yookiin immoo mirga abbaa biyyummaati gaafa jennu qabeenya isaa irratti abbaa ta'ee lafa isaa irratti abbaa ta'ee lafa isaa kana yoo fedhe qotee yoo fedhe bosonoomsee yoo fedhe jallisii godhee yoo fedhe loon irratti horsiisee yoo fedhe mana irratti ijaarratee yoo fedhe immoo kaloo irratti oomishu yookiin immoo kaloo irratti dagaagsee lafa isaa kan akka fedhetti itti fayyadamuuf qabeenya isaa buna oomishu jimaa oomishu albuuda isaa kana bakka fedhee baasee bakka fedhetti gurguratee gatii isaaf ta'u gatii gabaa wal madaalu hanga biyya alaatti deemee gurgurachuuf yoo mirga abbummaa argate abbaan biyyummaa Oromoo kana ammas qabsoon bilisummaa Oromoo yookiin uummanni Oromoo qabsoon inni godhu. Oromiyaa irratti abbaa biyyaa ta'ee ofiin hoogganee ofiin of bulchee qabeenyaa fi uummata isaa kan guutummaatti to'atee biyya isaa bulchuudha. Akkasumas biyya walaboomte Oromiyaa of dandeesse biyya Rippaabilika of dandeesse taatee alaabaa mataa ishee godhattee addunyaa kanarratti of dandeesse akka bultu gochuudha qabsoo bilisummaa Oromoo. Kaayyoo OPDO jennu qabsoo OPDO jennellee OPDO'n qabsoo waan qabu akkas jechuun. Miseensonni OPDO jalqaba wayyaaniidhaan ijaaraman booji'amtoota dargii turanii akkuma beekamu naannoo waraana booji'amtoota dargii 300 keessaati kanneen dursanii harka kennatanii dhaaba kan akkasittiin akka isin jettaniin ni hojjenna jedhan kanneen akka abbaa duulaa fa'a kumaa dammaqsaa fa'a isaan akkasiitiin eegalee isaan guyyaa eegalamanirraa ka'anii booji'amaa jechuun nama du'a irraa hafe waan ta'eef du'a waan oolaniif qofa.
sirna du'a isaanii hambisee akkasittiin ergama kan akka isaan ergaman godhu kana waan isaan jedhan fudhatanii hojiirra oolchanii isaaniin gabbaranii jiraachuudha. Kan hafee mul'ata tokko kaayyoo tokko karoora tokko waan of harkaa qaban hin qabani. Ergasii kaasanii hanga danda'an yoo qarshii miiliyoona lama saaman qarshii 100,000 fi fudhata kan TPLF yookiin qaama isaaniin ijaare kanaaf kenna. Afaan Oromoo dubbataa sirni kun sirna bulchiinsa Oromooti jedha. Uummata sirna nama nyaata yookiin immoo sirna gabroomsa abbaa irree wayyaanii of duuba hiriirsisaa akkasittiin Oromiyaa hunda barsiisanii akkasumas qabsoo bilisummaa Oromoo kan adda bilisummaa Oromoo hundoofamu dhiibanii uummata keessaa baasanii walitti diinomsuu shirootaaf diraamaa garaagaraa uummata irratti hojjechuu kanarraa kan hafe dhaabbanni dimokiraatawaa uummata Oromoo kan jedhaniin yookiin OPD'n maqaa mataa isaatu maqaa sirni TPLF moggaaseef. Kanaan ofii amammalee ofii waan tokkollee godhan waan hin qabneef kaayyoo tokkos hin qaban isaan. Kaayyoon isaanii aangoo argachuu aangoo fayyadama kanatti immoo akka roobot yookiin puppet kingiitti waan achirra taa'anii godhi jedhame godhaa. Barreessi yoo jedhan barreessaa dhiisi yoo jedhan dhiisaa kursii bakka isaan irra kaa'an qofarra taa'aa oolu qabeenya isaan mataanii ittiin gamoo ijaarrachuu mana ijaarrachuu. Makiinaa bitachuu kanaan alatti dhaabni OPD'n kun takkaillee kan mul'ata qabu hin jiru. Erga dhiyeenyaas garuu qabsaa'aa akka itti of fakkeessan ni jira. Kun immoo ajjeesanii dhiibanii dadhabanii qabsoo bilisummaa Oromoo kana duubatti deebisuu erga dadhabanii isaan fakkaannee akka isaanitti dubbanne uummata kana harka qabsaa'otaa yookiin harka adda bilisummaa Oromooti baafnee of jalatti hiriirsifannee erga hiriirsifannee boodammoo qabsoo bilisummaa Oromoo guutummaatti dhabamsiifnee akka feenetti bitannaadhaan. Afaanii farraba isaanii kana leenjisanii muudanii uummata Oromoo kan ittiin gabroomsan waan ta'eef guutummaatti OPD'n yookiin immoo dhaabbata dimokiraasummaa uummata Oromoo kana keessaa waan uummata Oromoo fayyadu tokkollee waanti nuyi hin jiru. Namni isaan keessaan akka dhuunfaatti Oromoof quuqamu yoo jiraate yeroo muraasa erga irratti beekamee boodacha keessaa dhiitamee bahu yookaan immoo gadaantummaan kennamee fi sadarkaa gadaanaarra taa'ee akka waa takkaillee hojjechuu hin dandeenye umurii isaa dabarsuurraa kan hafe. Adda bilisummaa Oromoo irraa kan hafe OPD'n keessa taa'ee namni tokko Oromoof nan qabsaa'a kan jedhu yoo jiraate kan uummata gowwomsu waan ta'eef namni isaan irraati waa eegee yookaan immoo mirga Oromoo ni kabachiisan jedhee OPD'n irraa eege ararraa kaasee of gowwomsu dhiisee waan danda'u hojjete qabsoo haqaa qabsoo mirga abbaa biyyummaa qabsoo mirgaa kan uummanni Oromoo geggeessaa jiru kan adda bilisummaa Oromoo geggeeffamu yookiin durfamu kanatti makamee gama danda'een qabsoo haqaaf qabsoo dhugaa. Dhiinni gootota irratti wareegame kana geggeessuudha. Akkuma beekamu namni OPD'n keessaati Oromoo wareegame hangammaa nama takkan argine namni isaaniif akkasumas OPD'n keessa namni Oromoof jedhee hidhame Oromoo wareegame tokkollee hin jiru hangammaa. Isa kana gama adda bilisummaa Oromootti yoo dhufne garuu goototaa fi hayyoota bebbeekamoo Baaroo Tumsaa, Abboomaa Mitikuu, Elemoo Biqiltuu kanneen maqaa isaanii lakkoofne. Hanga har'aa guyyaa har'aatti uummanni Oromoo aarsaa dhiigaa fi lafee aarsaa lubbuu baasaa jiru karaa qabsoo adda bilisummaa Oromoo saaqeerra. Namni takkaillee karaa OPD'tiin Oromoo aarsaa kaffalee waan hin jirre isa kana of gowwomsuudhaaf yeroo ofirraa fituun uummata keenyarra hin jiraatu hin jira. Kabajamoo dhaggeeffattoota keenyaa gaafiif deebii keenyaa kutaa sadaffaan kana fakkaataa kutaa afuraffaa fi isa xumuraa sagantaa keenyatti aanuun qabannee isiniif dhiyaanna abdiin nu eega. Kaayyoo koo gara dhaabbatee dhiiga dhangala'aa namatti jaalala jira woboo bilisummaa farmaa ejjannoo saajjisaa jala eegalee jira. Egaan dhaggeeffattoota keenya sagantaan keenya guyyaarraaf qopheeffame kana fakkaata waan dhaggeeffataniif galanni keessan bilisummaa haa ta'u jecha qophii keenya guyyaa biroon haga wal agarruutti nagaan nuuf tura. Injifannoo uummata Oromoof gadaan gadaa bilisummaati.